Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakaatuhu. Bakka jirtanitti warra qilleensarraa nu hordofaa jirtan hundi keessanuu salaamtan isin bira haa geessu jecha, insha Allah Rabbiin khayrii nu haa godhu. Haasawa haasawunnaa haasawa karaa khayriidha Rabbiin nuuf haa godhu, insha Allah. Warra gartee khayrii waliif qooderraa tokko Rabbiin nu haa godhu. Warra gartee sharrii walii qoodee miti, warra sharrii waliif dabarsee miti, warra gartee khayrii walii qoodee khayrii sanirraa ajirii argaterraa Rabbi nu haa godhu, insha Allah. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, ashukruk yaa Rabbi. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, ashukruk yaa Rabbi. Ilaa za'aa tanaa ka asiin na eedde yaa Rabbi, alhamdulillah. Addunyaan tun xiqqishoodha, gara gaggalaa deemti. Eenyunuu gartee yeroo itti galu hin beeku, yeroo yakka seenu hin beeku, yeroo gartee galmeen isaa yaamtes hin beeku. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil aalamiin, alhamdulillah. Eegaa ammas dhaamsa dabarsuudhaaf adeemna. Abraahimiif dhaamsa dabarsuu deemna. Yaa Abraahim, manguddoo hin cinqiinii. Yeroo amma manguddoo eebba irraa fudhattu, amma yeroon tuni yeroo ummaa tantee eebba irraa fudhattu. Yeroo gartee dhala masaanuu jettee irratti wal lolchiifte ishillee teessuma kuttee hiraartuu miti. Yeroon ammaa yeroo gartee bira jirtu du'aayii irraa fudhattu. Agartee miila irraa dhittee du'aayii irraa fudhattu. Dhaamsi kana kunoo har'a, insha Allah. Abaarsa irraa hin fuudhinii jechuudha. Yoo haati yoo nama abaarte nama hin hambiftu. Eegaa isaan jalaan jannata seenna, isaan irraa du'aayii barbaanna. Gartee isaanirraa yoon du'aayii fudhanne akkasumatti gartee ilmaan keenyas nuuf ergamanii. Yoommoo nuti isaaniif hin ergamin, ilmaan keenyallee nuuf hin ergamu. Hubadhaa bakka tana. Eenyurraa adeemti ishaaraan? Eenyurraa deemti? Haadha fi abbaadha. Haqa nurraa qabanii, haqa isaanii osoon gartee za'aa 24 dugdatti ba'attee deemtelleedha, gartee isaaniif galchuu abadan hin dandeessu jechuudha. Haqa isaanii galchuu abadan hin dandeessu. Abbumti fedheeyyuu haqa haadha fi abbaa nin galchaa namni jiru ifitti kijibe. Yoo gartee haga feete lafaate du'aa irraa fudhattaa, du'aa irraa fudhadhu, haqa isaanii galchuu hin dandeenyu. Baatii 9 garatti nu ba'attee, duddatti hoo hoggaa meeqa nu ba'atti? Hoggaa meeqa nu hin cinqamte? Haqa haadha fi abbaadha eenyunu galchuu hin danda'u. Eenyunuu gartee haqa haadha fi abbaa ifirraa galchuu hin danda'u. Haqa haadha fi abbaa ifirraa eegaa. Ifirraa eegadhaa, du'aayii irraa fudhadhaadha. Ergamaa fi har'a gartee nama guddaa itti hin taa'ini. Ishiin gana ijoollee xixiqqootti si beekti. Ka'ii ergamiif, ka'ii waan ishiin jette dhiisi, yoo ishiin jette ni dhiifta. Hiiki jaartii tanaa hoo jette si hiisisuu ni dandeessi. Si hiisisuu ni dandeessi. Tanaafuu jabeessi. Haqa isaanii ifirraa eega. Hanni haadha fi abbaa hin dhumu. Keessafuu hanni haadhaa namarraa hin dhumu. Taraa sadii qabdi, abbaan harka tokko qaba. Haati haqa sadii sirraa qabdi. Haqa ishii guutullee yoo baatte ifirraa hanga dandeessu, Rabbiin gartee warra abaarsa irraa fudhatee miti, warra gartee isaan eebbisanirraa Rabbiin nu haa godhu. Insha Allah warra gartee haadha fi abbaan abaanirraayis nu godhiini, warra gartee haadha fi abbaan du'aa'ii godhanii eebbisan Rabbi nu haa godhu. Insha Allah. Maaliif jennaan, haga feete yoo ilmii qabaatte haqa isaanii ofirraa hin eegin hin dandeessu abadan. Hanni isaanii akkaatan jajjabaadha. Haqa isaanii akkaatan dhaaman. Ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaam haqa isaanii haalan dhaaman. Hanga feete yoo kaafiraayyuu yoo taate, yoon amantii sanarratti deebi ishiin siin jettee si dirquu baatte, dirqama san ni didda. Yoo isin sanarratti dirquu baatte, kaafira jettee waan gattu takkalleen hin jirtu jechuudha. Feetu kaafirarrallee dhaladhu. Ati muslima yoo taates gartee ganda ati irraa dhalatte yoo kaafira taate, ummaan tante kaafira yoo taate, kaafirallee yoo taate kaddamu qabda. Haqa sirraa qabdi. Kaafira jettee hanni jalaa hin hafu. Garuu wanni ati diduu qabdu maali? Mee wanni ati diduu qabdu maali? Karaa ishirrattin si deebisaa, karaa kaafira kanarrattin si deebisaa yoo jette, an karaa kanarra hin deebi'u, Rabbii tokkichan filadhaa jechuu qabdaan sani. Tasaniin alaa yoo? Tasaniin alaa hoo maal ta'uu qabda? Haqa ishiidha ofirraa eeguu qabda. Guutus baattu kaddamu qabda. Waan ishiin jette hayaa jechuu qabda. Hanni haadhaa akkaatan jabeessa. Haqa haadha fi abbaa eegaa ofirraa. Inshaa Allah nuti gaa waa eenyallee hin dandeenyu, Rabbiin gartee nu haa eegu. Rabbiin kararraayis nun jallisiini inshaa Allah. Rabbiin gartee asirratti karaa kanarratti nun kasaarsiisiini. Yoo karaa kanarratti kasaarree, ilmaan keenyatu nutti jallata. Yoo nuti haadha fi abbatti jallanne, gartee ilmaan keenyatu nutti jallata. Tanaafuu waan isaan jaan dhaga'uu qabna, waan isaan jaan godhu qabna, bira kunnoo takkallee bira kutuu hin qabnu. Insha Allah khayri Rabbi haa godhu. Mee insha Allah du'aa godhannaa. Ergamaa keenya irrattis rahmata buufannaa. Sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam. Bakka jirtanitti yaadadhaadha, ergamaa keenya rahmata irratti buusaadha. Namuu bakka jirtanii yaadadhaa, ergamaa keenya irratti rahmata buusaadha isiniin ja'a. Asumaan dhaamsa kana isinii dhaamaa, karaa du'aa deebina insha Allah. Rabbiin nurraa haa qeebalu insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا تقبل منا أنت السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك لك، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رحمن الرحيم، يا رب يا الله، يا رب يا عزيز يا كريم يا الله. ربنا أتمم نورنا واغفر لنا يا الله، يا رحمن الرحيم، يا عزيز يا كريم يا الله، يا عزيز يا كريم يا الله، يا رب يا رحمن الرحيم. يا رب nu qajeelchi، يا رب du'aa nurraa qeebali، يا رب يا الله، يا عزيز يا كريم يا الله. يا رب nurraa qeebalati، يا رب nurraa qeebalati، يا رب qiblaa keetirraa nu deebisati، يا رب يا الله qiblaa keetirraa nu jalisi، يا رب يا رحمن الرحيم، يا رب يا الله qiblaa keetirraa nu jalisi، يا رب يا رب يا رحمن الرحيم، يا رب يا الله. يا رب ka dhukkubsatee jiru يا رب fayyisati، يا رب fayyisati، يا رب يا الله، يا رب fayyisati، يا رب يا رحمن الرحيم. Fayyaan harkaan kee jirti، يا رب itti naqati، يا رب يا الله، يا رب يا رحمن الرحيم. Irraa qeebalati، يا رب irraa qeebalati، يا رب irraa qeebalati، يا رب يا الله، يا عزيز يا كريم يا الله. يا ربي nuti makhluuqa waa takkallee godhatu hin dandeenyu، يا ربي الله، يا ربي. Ansuma duran harka ol qabadha، يا ربي. Makhluuqa dura mukaa fi citaa gabbaree harka dura hin qabadhu، يا ربي يا رحمن الرحيم، يا ربي يا الله. Makhluuqa dura harka ol hin qabadhu، يا ربي، si malee، يا ربي يا رحمن الرحيم، يا ربي يا عزيز يا كريم يا الله. Siitu na uume، يا ربي يا الله، يا ربي. Siitu na uume، يا ربي يا الله. Ansuma duran harka ol qabadha، يا ربي يا رحمن الرحيم، يا عزيز يا كريم يا الله. يا ربي irraa qeebalati، يا ربي irraa qeebalati، يا ربي irraa qeebalati، يا ربي يا الله، يا عزيز يا كريم يا الله، يا رحمن الرحيم، يا عزيز يا كريم يا الله. يا رب irraa qeebali، يا ربي يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. إن شاء الله gaa gartee warra khayriidhaan walitti deebi'ee khayriidhaan khayrii wal dhageessisee khayrirraa dhaga'urraa Rabbiin nu haa godhu insha Allah. Insha Allah hanga gartee gaa viidiyoo biraatiin walitti deebinutti, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.